Yesus warra Saduqootaa afaan qabachiisuusaa yommuu dhaga'an warri Fariisotaa achitti walitti dacha'an. Isaan keessaa immoo namichi seera beekaan tokko Yesuusin qoruudhaaf gaaffii isa gaafate. Yaa barsiisaa, seera keessaa abboommiin inni hundumaarra caalu isa kam? jedhe. Yommus Yesus deebisee, Waaqayyo kee Goofticha garaa kee guutuudhaan, jireenya kee guutuudhaan, yaada kee guutuudhaanis jaallachuutu siif ta'a. Abboommiin hundumaarra caalu inni duraa isa kana. Abboommiin inni lammaffaa akkuma isa duraati. Nama akka mataa keetti jaallachuutu siif ta'a. Seerrii fi barsiisi raajotaa hundinuu abboommii kana lamaan irra dhaabatanii jiru jedheen jedha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 22 lakkoofsa 34 hanga 40tti kan jiru. Nagaa Waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Heertuun ani amma dubbise kun heertuu giddu galeessa ergaa nuti amma ilaaluuf jennuuti. Mata duree Waaqayyoon Gooftaa kee jaalladhu jedhu kutaa 1ffaa fi 2ffaa ilaallee turre. Amma immoo kun kutaa isa sadaffaadha jechuudha. Keessumaa kutaa isa 2ffaa yoo ilaaltan hedduun jaaladha. Sababni isaa kutaa sana keessatti maaliif Waaqayyoon jaalannaa kan jedhu ilaallee turre. Sababni nuti sana ilaallee fi Waaqayyo jaalala keenya isa jalqabaa akka inni nurraa barbaadu ilaallee turre. Jalqaba irratti wanti nuti jaalannu Waaqayyo ta'uu akka qabu, Waaqayyo akkasitti akka inni barbaadu ilaallee turre. Sababii kanaaf maaliif kan Waaqayyoof jaalannuuf kan jedhuuf deebii argannee turre. Tokkoffaa Yohannis boqonnaa 4 lakkoofsa 19 irratti inni duraan dursee waan nu jaallateef kottaa hin jaallannaa jedha. So wanti nuti Waaqayyoon jaalannuuf akka kutaa 2ffaa keessatti ilaallee fi sababni inni guddaan waan inni duraan dursee nu jaallateef akka inni ta'e ilaallee turre jechuudha. Yoomi kan inni nu jaallate? Duraan dursee jechi jedhu kun yoomi kan jedhu deebii garagaraa ilaallee turre. Efesoon boqonnaa 1 lakkoofsa 4 irraa akkasuma ammoo tokkoffaa Phexros boqonnaa 1 lakkoofsa 18 hanga 20tti gaafa ilaalle inni duraan dursee jechi jedhu sun uumamuu biyya lafaa dura akka nu jaallate. Utuu nuti hin uumamin, utuu nuti hin qophaa'in lafti kun waaqni kun otoo hin uumamin dura akka nu jaallate iddoo sanaa ilaallee turre jechuudha. Akkasuma immoo utuu nuti san jaalatiin erga uumamne iyyuu taanaan utuu nuti san jaalatiin akka inni nu jaalate ilaallee turre. Mee heertuu 2 dabalee isiniif dubbisuu barbaada. Maaliif akka Waaqayyoon jaalachuu qabnu ilaalchise. Roomee boqonnaa 5 ergaa Phaawulos gara warra Roomaatti barreesse boqonnaa 5 lakkoofsa 6 kaasee kan jiru akkas jedha. Nuyi amma illee of dadhaboo taanee utuu jirru yeroo yaadame yommuu ga'etti Kiristoos warra akkuma keenya Waaqayyo irraa fagaatan hundumaaf du'e. Tarii nama waan gaarii godhe tokkoof du'uuf fedha qaba ta'a malee nama qajeelaadhaaf waan du'uuf hin fakkaatu. Waaqayyo garuu utuma nuyi cubbamoota taanee jirru Kiristoos nuuf du'uu isaatiin hammam akka nu jaallatu in argisiisa. Kanaafis amma nuyi dhiiga isaa isa dhangala'een qajeelota erga taanee hammam caalaatti isumaan immoo dheekkamsa Waaqayyoo jalaa ooluuf jirra. Nuyi amma illee diinota otuma jirru du'a ilma isaatiin Waaqayyotti erga araaramne amma immoo nuyi warra isatti araaramne jireenya isaatiin hammam caalaatti ooluuf jirra. Kana duwwaas miti. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin amma araaramaan qabnuufis Waaqayyotti gammaduu keenya hin himanna malee. Roomaa boqonnaa 5 lakkoofsa 6 hanga 11tti jechuudha. Argitanii sababni nuti Waaqayyoon jaalannuuf inni duraan dursee waan nu jaallatee fi duraan dursee utuu nuti san jaalatiin, utuu nuti cubbamoota taanee jirru, utuu nuti diinota taanee jirru waan inni nu jaallateef. Jaalala akkamiin immoo nu jaallate? Ermiyaas boqonnaa 31 lakkoofsi 3 jaalala akkamiitiin isin jaalladhe jedha Waaqayyo. Waaqayyo nu gargaaru. Ermiyaas boqonnaa 31 lakkoofsa ammas Waaqayyo fagoottanitti mul'ate saba kanaan ani jaalala bara baraatiin si jaaladheera kanaafan gaarummaa kootiin ufitti si dhiyeesse. Ameen. Waaqayyo jaalala akkamiin nu jaallate? Jaalala bara baraan nu jaallate. Yoom nu jaalate? Yeroo nuti cubbamaata taanee jirru, yeroo utuu nuti diinota taanee jirru, utuu nuti san jaalatiin. Sanuu ammoo Roomeen boqonnaan 5 lakkoofsi 6 maal jedhee eegala isinitti fakkaate?
akkuma amma dubbifanni nu ammallee of dadhaboo taaneetu jiru yeroo yaadame yommuu ga'etti Kiristoos warra akkuma keenya Waaqayyo irraa fagaatan hundumaaf du'e yeroo yaadame yeroo ga'etti jechi jedhu yeroon duraan yaadameeru tokko ture waa'ee jaalala keenya Waaqa akkamii qabna obboloota Waaqa akkam nu yaadu qabna Waaqa akkam nu jaallatu qabna jaalala bara baraan kutaa lammaffaa keessatti na yaadadha Kiristoos du'a namni fooniin du'u kana naaf du'ee miti kan inni na jaallate jaalalli inni xumuraa kan Kiristoos na jaallate jaalala isa namni kamiyyuu natti argisiisuu hin dandeenye du'a bara baraa du'a cubbuun natti fide naaf du'ee na jaallate so Waaqa kana yoo jaalladhe maal qaba Waaqa kana yoo jaalatte maal qaba innis na jaaladha sababni isaa eeyyeen duraan durseessatu jaalatu waan ta'eef akkamitti jaallanna kan jedhuuf immoo Waaqayyoon jaalachuu jechuun jecharra kan darbee fi gochaatiin mul'achuu kan qabu akka ta'e wal wajjin ilaalle turre obboloota tokkoffaa Yohannis boqonnaa 5:3 Waaqayyoon jaalachuu jechuun abboommota isaa eeguudha Yohannis boqonnaa 14:15 yoo na jaallattan abboommota koon eegdu argitanii yoo na jaallattan abboommota koon eegdu garuu kutaan nuti har ilaallu kun ammoo har akkamittiin seexanni akka nuti jaalala Waaqayyoof qabnu ifatti mul'isneef akkamittiin seexanni abboommii Waaqayyoo ija namaa duraatii dhokse kan jedhu walii wajjin ilaalla jechuudha. Maatiyos sila kan dubbisne Maatiyos boqonnaa 22 lakkoofsi 34 irraa kaasee normaali 37 gaaffii gaafatame irratti Yesuus abboommii kurnan kiristaanni kamiyyuu kan itti amanu whether orthodox whether catholic protestantiin kamiyyuu kan itti amanu jechi Kiristoos inni Waaqayyoon jaaladhu akkasuma immoo nama akka mataa keetti jaaladhu jechuutiin deebisaa ture Directly abboommii kurnan kan ilaallatu fi abboommiin kurnan immoo amma kan ilaaluuf jennu gabatee dhagaa lamarratti caafamanii kan kennamanii fi isaan kun namaaf Waaqa gidduutti akkasuma immoo namaaf nama gidduutti kan eegaman akka inni ta'edha jechuudha. So dhumarratti Kiristoos maal jedhe? Seerrii fi barsiisi raajotaa hundinuu abboommii kana lamaan irra dhaabatanii jiru jedheen jedha. Abboommiin kun lamaan bu'uura raajotaati. Bu'uura abbootaati. Bu'uura warri kun. So akkas taanaan seexanni kana loluu qaba jechuudha. Jaalala Waaqaaf qabnu reflect akka nuti hin goone balleessuudhaaf seexanni hojii hojjechuu qaba jechuu argitanii. Mee abboommii Waaqayyoo bakka lamatti akkasittiin qoodama yeroo jennu maal jechuu keenya? Seera ba'uu boqonnaa 24 keessatti gaara Siinaa irratti Waaqayyo Museetti abboommii akkamii akka kennu itti himee ture. Boqonnaa 24 lakkoofsi 12 ammas Waaqayyo Museedhaan tulluutti ol ba'ii gara koo kottu achi turi. Ani gabatoota dhagaa seeraaf abboommii sabni kun akka ittiin gorfamuuf ani irratti caafisitti nan kenna jedhe. Kana irratti Museen Iyyaasuu gargaartuu isaa wajjin ka'ee tulluu Waaqayyootti ol hin ba'e. Inni jaarsolii sanaan hamma nuyi deebinee gara keessan dhufnutti asitti nu eegaa. Kunoo Aroonii fi Huur isin bira jiru. Namni dubbiin isa argate immoo isaan biratti haa dhiyaatu jedhee ture jedha. Argitanii Waaqayyo maal jedheen? Tulluutti ol ba'ii gara koo kottu achi turi. Ani gabatoota dhagaa seeraaf abboommii sabni kun akka ittiin gorfamuuf ani irratti caafesitti nan kenna. Gabatoota dhagaa kan ani irratti caafe. Waan kana lamaan naa qabadhaa gabatoota dhagaa gabatee osoo hin taane gabatoota kan Museen irratti caafe osoo hin taane kan Waaqayyo irratti caafe akka inni ta'e iddoo kanatti argina jechuudha. Akkasuma iddoo kan biraattis Waaqayyo akkasittiin wangeelli keenya nuuf ibsaa seera ba'uu boqonnaa 32 lakkoofsa 15 irraa Museen deebi'ee tulluu irraa gad bu'e. Gabatoonni dhugaa baatuun sun lamaan isa harka turan. Caaffatoonni keessaa fi duubaan gabatoota dhagaa sana irratti caafamanii turan. Gabatoota dhagaa sana Waaqayyootu hojjete. Caaffanni gabatoota dhagaa sana irratti qirxames caaffata Waaqayyooti. Argitanii gabatoota lama
kan waaqayyo ofiisaa qopheesse akkasuma immoo kan waaqayyo ofiisaa irratti barreesse hagam abboommii kurnaniif waaqayyo akka xiyyeeffannoo kenna. Waraqata irratti hin barreessine, muka irratti hin barreessine, kan boososu miti, dhagaa irratti barreesse. Kun immoo kan inni ibsu waaw faarsaa Daawit 119 boqonnaa ani hedduu jaalladhu akkas jedha lakkoofsi 151 ati garuu dhiyoodha yaa waaqayyo abboommonni kee hundinuus dhugaadha isaan bara baraan akka jiraataniif dhaabuu kee ani duraan dursee seera siif dhugaa buusanaan beekeera jedha. Abboommi waaqayyo bara baraan akka jiraatuuf kan inni qophaa'e bara baraan. Abboommiin kurnan dhagaa irratti harka waaqayyootiin kan inni barreeffame bara baraan akka inni jiraatuuf. Abbaan barbaade keessa galee akka sirreessuuf miti jechuudha. Argitanii sababni isaa jaalala waaqayyoof qabnu kan ittiin mirkaneessuudha. Waaqa nu jaalatu kanaaf deebii keenya kan ittiin deebisuudha yaa obboloota. Waaqa tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti dabarsee nu jaalate. Waaqa lubbuu isaa hamma dabarsee nuuf kennutti fannootti hamma du'a fannootiin hanga du'utti. Duuni fannoo maal jechuu akka ta'e waaqayyo isiniif ibsu. Akkasuma ammoo du'a bara baraa du'a cubbuu du'ee waaqa nu oolche jaalala akkasii nuuf qabu kana akka jaalannuuf abboommii nuuf kenname. Abboommii bara baraati. Maaliifan akkas jedha isinitti fakkaate? Seera ba'uu boqonnaa 20 irratti abboommiin kurnan seeraan ibsamaniiru. Abboommiin kurnan. Lakkoofsa 1 hanga 17tti isin ilaala. Waaqayyo lakkoofsa 1 waaqayyo dubbii kanatti dhufee jiru hundumaan dubbate. Inni ani waaqayyo gooftaa keessa mana garbummaa biyya Gibxii keessaa si baasedha jedhee jalqabe waaqayyo. Durseetu jaalala isaa mul'isee akka garbummaatiin nu baasee. Nus ija keenyaan argineerra galaana diimaas darbineerra. Durii sinumaa keenya ture ammas garbummaatiin nu fure. Kanaaf jaalannaa kanaaf faarfannaa gaatii gochaasaa maal deebifnaa. Kennaa akkamiitu kennaa abbaa keenyaa madaalaa. Jaalala akkamiitu lubbuu ofii dabarsu caalaa. Kanaaf abboomamna jaalala dhugaan booji'amne. Aarsaa salphaa miti dhiigaan du'aa jaalaa furamne. Yaa ani waaqayyo gooftaa kee isa mana garbummaa biyya Gibxi keessaa si baaseedha. Argitanii? Waaqayyo akkas jechuutiin jalqabe. Sana booddee abboommiin ni jalqabaa waaqayyo kan biraa tokkollee ana bukkeetti hin qabaati. Kana jechuun jaalala isa jalqabaa ana qofaaf kenni jechuudha. Waaqa garagaraa sabni Israa'elitti sagadaa turan waaqota garagaraa. Wanti nuti jaalala jalqabaa kennuuf waaqa keenya ta'a. So jaalala jalqabaa anaaf kenni jedha. Abboommiin lammaffaa bifa qirixamee fakkeenya wanta ol waaqarra jiru lakkoofsa 4 gad lafarra jiru yookiis bishaan keessa lafa jala jiru hin tolfatiin. Abboommiin kun waaqayyoof jaalala jalqabaa kenni akkasuma immoo sagada barbaachisu isa qofaaf kenni. Inni homayyuu hin fakkaatu. Homattiyyuu hin fakkeeffamu. Bifa fakkeenyaa kana fakkaata jettee waaqaaf iyyuu hin kenni. Akkasuma ammoo isaaf hin sagadin bifa fakkeenyaa kanaaf. Akkasuma ammoo bifa fakkeenyaa kamiin iyyuu hojjettee isatti hin sagadin. Waaqni bifa harki namaa hojjetu hin fakkaatu jedha Waaqayyo. Abboommiin sadaffaan lakkoofsa 7 irraa kaasee ani waaqayyo nama akkasumaan maqaa kudha'u utuu hin adabii waan ani hin dhiifneef ati maqaa waaqayyo gooftaa kee akkasumaan hin dha'in. Abboommiin arfaffaan guyyaa sanbataa qulqulluu godhaaf yaadadhu. Guyyaa hojii kee jiru kee hundumaa godhadhu. Guyyaan inni 7ffaan garuu sanbata waaqayyo gooftaa keetiif eegamudha jechuun akkasitti ibsa. Seexanni abboommii kana arfan irratti xiyyeeffannoo guddaa qaba yaa obboloota. Xiyyeeffannoo guddaa ani kana akkasiin hubattan nan barbaada. Isa jalqabaa irratti seexanni jaalala isa jalqabaa
horiif akka nuti goonu. Jaalala isa jalqabaa namaaf akka nuti kennu. Jaalala isa jalqabaa biyyaaf akka nuti kennu. Jaalala isa jalqabaa waanuma fedheef wantoota lafa kanaaf akka nuti kenninu waa hundumaa sammuu keenya biizii gochuu barbaada seetan. Garuu Waaqayyo namni Ingila Maatiyus boqonnaa 10:37 namni haadhasaa, abbaasaa, ilmasaa, intalasaa ana caalaatti jaallatu anaaf kan malee miti. Homaallee ana caalaatti kan jaallatu anaaf kan malee miti jedhe Waaqayyo. Kanaaf iyyuu seexanni akka nuti jaalala keenya isa jalqabaa waan biraarra keenya godha jechuudha. Abboommii isa lammaffaa ilaalchisee kiristaanummaa keessatti mataasaa yoo ilaaltan keessumaa amantii dhaabbattoota amantii kaatolikii fi dhaabbattoota amantii ortodoksii keessatti baay'ee an amantii namaa maqaa dha'uuf miti. Garuu haa ta'u iyyuu malee kun waan ifatti bakkeetti hojjetame waan ta'eef maqaa dha'uun dirqama ta'a. Abboommiin inni lammaffaan guutummaan guutuutti waan haqame fakkaata. Waan haqame fakkaata yaabboloota. Keessumaa abboommiin kurnan kun macaafa warra kaatolikii biratti abboommiin inni lammaffaan bifa qirixame kan jedhu guutummaan guutuutti lakkoofsi 4 hanga 6 kan jiru sun guutummaan guutuutti haqamee badeera. Sababni isaa maaliif? Bifa fakkeenyaa itti sagadantu jira waan ta'eef. Bifa fakkeenyaa itti sagadantu jira yaabboloota. Waaqayyoon haa gargaaru. Akkasuma immoo akkan yumpu.com websaayitii jedhurraa argadhetti Ortodoksiin Tawaahidoo Itoophiyaa Lidata Lamaariyaam tiin waldaa Lidata Lamaariyaamiitiin kan qophaa'e abboommii lammaffaa ilaalchisee nuti bifa qirixametti sagaduu hin qabnu Waaqayyoof qofa sagaduu qabna kan jedhu. Garuu haa ta'u iyyuu malee kanaan booddee kan ilaaluuf jennu garuu waldaan Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa kitaaba qopheessanii kitaaba baay'ee barbaachisaa ta'e tokko qopheessanii kitaaba ragaan keenya isa kana jedhu kanadha kan jedhu kana jechuudha. Luba Nugusuutiin kan qophaa'e akka qopheessanitti nuti fakkii qulqullootaa, fakkii ergamootaa irraatii humna waan argannuuf, irraatii jijjiirama waan argannuuf kadhannaa keenya isaanitti hin dhiyeeffanna, isaanitti hin saganna jechuutiin akka seera waldaa kanaatti wanti isaan kaa'aniiru jira jechuudha. Yaa obboloota, isa kana sirriitti ni ilaalla. Dhaggeeffadhaa. Laalaa kana waan ni jedhu. Waa'ee fakkii qulqullootaa jedha. Fakkii qulqullootaa. Argitanii? Yaa kitaaba kana ni ilaalla. Maal jedha? Fakkii qulqullootaa barsiisummaa jabinaa fi injifannoo abbaa fakkichaa yookaan suuraa yaaduuf, kabaja abbaa suuraa sanaaf ibsuuf, gargaarsa isaaf eebba isaa argachuuf nu gargaara. Waaqayyo biratti kan eeyyamamanii fi ibsa kabaja isaaniis sababa ta'aniif kiristaanonni hundi ni fudhatu. Bara kakuu moofaa utuu hin taane bara kakuu haaraas manni qulqullummaa keessa sirna hin baanedha. Waaqayyo biratti kan eeyyamamanidha. Fakkii qulqullootaa irraatii eebba akkamii arganna yaa obboloota? Fakkii qulqullootaa irraatii eebba maalii arganna? Ni ilaalla. Sababni isaa kitaabni kun akka jedhutti warra Pirotestaantota warra amantii biyya keessa hin jirre alaatii nutti fidaniif deebiin keenya kanadha. Akkas jedhaa deebisaafi jedha waan ta'eef deebiin keenyas kanadha jechuuma waan an barbaadeef jaalala guddaan qaban. Garuu haa ta'u malee seensa kitaaba kanaa irratti wanta barreeffameeti jiraayyuu yaa obboloota. Tokko lamaan barumsa asirra jiru walii wajjin ilaalla. So abboommiin lammaffaan bifa qirixameettiin sagadiin kan jedhu
abboommii kurnan keessaa baafamee balleeffame jechuudha. Kana qofa miti. Abboommiin inni arfaffaan ilaala fakkii kana waan inni jedhu. It is easy. Kuni waldaa Tawaahidoo Itiyoophiyaatiin qophaa'e. Lidda Maariyaamiitiin qophaa'e. yompu.com website jedhurraa fudhadhe. Argitanii? It is easy. Guyyoota you can take one day from a week and you rest. Guyyaama tokko fudhannaa. Faallaa kanaa garuu kitaabni Mazgaba ጸሎት jedhu kitaabni Tawaahidootiin qophaa'e. Durumaan iyyuu biyya kana keessa kan ture. Akka jedhutti garuu uummanni keenya macaafni iyyuu akkasiin jedhu yoo ta'e iyyuu uummanni keenya guyyaa 5 hojjechuu qabu, guyyaa 2 garuu boqochuu qabu. Sanbata duraa guyyaa 7ffaa waan ta'eef, dilbanni ammoo guyyaatti Yesuus Kiristoos du'aa ka'e waan ta'eef guyyaa kana boqochuu qabu jedha. Amma garuu asitti maal jedha namni kun? Waldaa kanaan kan qophaa'e. Guyyaama tokko fudhatteeti inni salphaadha. Guyyaama tokko fudhattee akkasiin jenne Waaqayyo garuu akkasiin jenne. Guyyaa sanbataa qulqullinaatti eeguudhaaf yaadadhu. Yaa obbolootaa, akkamittiin akka seexanni seera Waaqayyoo ija namaa duraatii dhoksuuf hojjetu akkasiin hubattan barbaada. Guutummaan guututti bara 300 fi kana tokko lamaan ibseera yaa obbolootaa. Kanaan dura sirriitti chaanaalii koo keessa akkasiin ilaaltan nan barbaada. Nutu jijjiire jechaa Kaatolikiin yeroo garagaraatti dilbatatti nutu jijjiire sanbata irraa jechuudhaan yeroo garagaraatti akka dhaadannoo gochaa turan jechuudha. So kiristaanonni kamiyyuu pirootestaantota dabalatee jechuudha. Seera Waaqaa kanarraatii adda bahanii jiran. Guyyaa dilbataa guyyaa kabajamuu qabu miti. Guyyaan kabajamuu qabu guyyaa sanbata duraati. Guyyaa sana hojiin hojjetamuu hin qabu. Guyyaan torbaffaa guyyaa sanbata duraati. Kanammoo macaafni qulqulluu guyyaa dilbataatiin jalqaba torbanii jedha. Abboommii Waaqayyoo Faarsaa 119 lakkoofsa 151 jalqaba dubbifanne bara baraan akka isaan jiraataniif Waaqayyo hojjete. Namni kamiyyuu aangoo isaan irratti hin qabu. Garuu iddoo kanatti kan nuti arginu jijjiiramee har'a kiristaanni kamiyyuu abboommii Waaqayyoo dhiiseeti seera namaa barsiisaa jira. Kiristoos har'as utuu jiraate lafa kanarra deddeemaa jira yoo ta'e akkuma gaafasii kunoo heertuu kanarratti akkuma dubbate har'as akkuma dubbata yaa obboloota. Maatewos 15:8-9 sabni kun afaan isaatiin ulfina naaf kenna, garaan isaa garuu baay'ee natti fagoodha. Ana waaqessuun isaanii akkasumaan abboommii namaa akka seera Waaqayyootti barsiisu jedhe beessa dubbate jedhe. Abboommii namaa akka seera Waaqayyootti dubbatu barsiisu. Argitanii macaafni qulqulluun kan jedhu Yaaqoob boqonnaa 2 lakkoofsi 10 namni tokko seera keessaa warra kaan hundumaa eegee tokko yoo cabse akka waan hunduma isaanii cabseetti akkitti murama. Waaqayyoon haa oolchu obboloota. Akka waan hunduma isaanii cabseetti akkitti murama jedha. So ani kanan jedhu yoo waldaan kiristaanaa Waaqayyoon bakka buuti jedhamte dachee kanarra kan jirtu seera Waaqayyoo cabsite hoo? Kana jechuun nan gadda obboloota. Seera Waaqayyoo isa Waaqayyo harka isaatiin caafe. Museetti ani nan sin jaaladhaa yoo kanan sinii kenne kana eegaa kan jedhe. Yesuus yoo na jaallattan abboommii tokko eegde abboommii namaatiin bakka bu'e. Maal jedha beektu? Ermiyaas boqonnaa 8 Waaqayyo nu gargaaru. Lakkoofsa 8 akkas jedha. Kunoo warri biirii sobaatiin caafanii dubbii geeddaran erga jiraatanii isin attamitti nuyi ogeessota seerri Waaqayyoo nu bira jira ofiin jettu jedha. Biirii sobaatiin dubbii caafanii kan geeddarantu isin gidduu jira. Akkamitti nuti ogeessota ofiin jettu. Akkamitti seerri Waaqayyoo nu bira jira ofiin jettu jedha. Waaqayyo nu gargaaru. Hello kiristiyaanota. Seerri Waaqayyoo cabeera. Seerri Waaqayyoo jijjiirameera. Waaqayyo garuu isin jaalata. Yoona jaallattan abboommii tokko eegaa se'a. Kiristoos lubbuu isaa isiniif kenneera. Waaqayyo kennaa kamiyyuu caalu Kiristoosiin hunduma keenyaaf nu kenneera. Jaalala isaa kanaaf deebii qabnu irratti seexanni lola kaaseera. Seera Waaqayyoo iddootti balleesseera. Kiristaanonnis ija isaanii dura hin jiru. Waamichan isinii dhiyeessa.
Seerri Waaqayyoo abboomiin kurnan har'as bara baraan jiraatu. Sanbanni Waaqayyoo har'as bara baraan mee sanbata kana ilaalchisee waan Waaqayyo jedhu ba'uu keessatti akka barreeffametti nan dubbisa. Heertuu kana akkasiin ilaaltan hin barbaada. Akkasii boqonnaa 31 lakkoofsa 17 ani Waaqayyo guyyaa 6 keessatti bantii Waaqaaf lafa uume guyyaa 7ffaatti immoo waan hojjechaa turan hundumaatti boqodheen aara galfadhe. Kun anaaf saba Israa'el gidduutti bara baraan milikitan ta'a jedha. Yeroo daangeef miti. Bara baraan jechuun jedhu haga dhumaatti anaaf saba koo gidduutti bara baraan milikita ta'a jedhe Waaqayyo. Saba Waaqayyoo sanbanni Waaqaa jeeddaramee jira. Guyyaan dilbataa guyyaa sanbataa miti. Guyyaan 7ffaan guyyaa kabajamuu qabu guyyaa sanbata duraati. Kanaaf iyyuu waamicha isinii dhiyeessu isa kana jechuudha. Hadaraa keessan seera Waaqayyoof abboomamaa. Seera Waaqayyoo laala qoradhaa. Dhuguma keessan jettu yeroo baay'ee jecha jedhamutu jira. Nuti seera eeguun fayyine miti. Nuti ayyaanaan fayyine. Nuti amantiin fayyine jedhama. Yaa obboloota seera eeguu ayyaanaan fayyuu yookiin amantiin fayyuu jechuun seera diiguu jechuudha. Yoo akkas ta'e immoo sanbatuma qofatu jijjiirama yookiin immoo abboommii lammaffaa qofatu diigama. Abboommii arfaffaa qofatu diigama. Yoos amantiitiin fayyine jennee deemnee ejjinu. Yoos innis seera ka. Yoos amantiin fayyine jennee hannu, ajjeesnu, somnu. Argitanii? Karaa tokko hin sobinaa, hin ajjeesinaa, hin hatiinaa, haadha keessaniif kabaja kennaa, abboommii Waaqaati jecha. Yoo dhimma sanbataa irra gahamu immoo nuti seeraan fayyine miti, nuti abboommiin fayyine miti, nuti ayyaanaan fayyine. Macaafni qulqulluun Yihudaa lakkoofsa 4 ayyaanaan fayyuu jechuun gadhiisitti jiraachuu miti jedha. Roomeen boqonnaa 3:31 nuti amantiin fayyine garuu amantiitiin seeraan diignu jabeessinee dhaabna jedha. Kun immoo sirriitti beekamuu qaba yaa obboloota. Waaqayyo immoo ayyaana nuuf baay'isu. Sheeru gochuudhaan namoota kamiin iyyuu akkasiin geessan nan amana yoo dubbiin kun sin eebbiseera ta'e. Akkasuma immoo maatii chaaneelii koo hin taane yoo ta'e immoo subscribe gochuudhaan ergaan kana fakkaatu kan biraanis dafee akkasiin qaqqabuuf akkasiin hirmaannaa taasistan affeerran sin taasisa. Yaa obboloota yeroon kun yeroo itti seerri Waaqayyoo ol qabamuu qabudha. Yeroon kun yeroo itti seerri Waaqayyoo ol qabamuu qabudha. Faarsaa Daawit 119:125 irraa kaasee nan dubbisa. Ani garbicha keetii abboommii siif dhugaa ba'u akkam beekuuf hubannaa anaaf kenni. Namoonni seera kee cabsaniiru waa gochuun yawwana kaa yaa Waaqayyo. Ani garuu abboommii kee warqee baqfamee qullaa'ee irra caalaa nan jaaladha. Kanaaf ajaji kee hundinuu qajeelaa ta'uusaa ani nan fudhadha. Karaa sobaa hundumaas nan jibba. Waaqayyo nu haa gargaaru. Waaqayyo si haa eebbisu. Inni nu jaallate. Lubbuu isaa nuuf kenne. Tokkicha ilma isaa nuuf kenne. Inni nu jaallate yeroo nuti san jaalanne cubbamoota taanetu jirru. Utuu nuti diina taanee jirru. Inni nu jaalate baroota hedduun dura. Waan nu jaalateef immoo haala keenya kamiin yoo ta'u daangeffamiin yeroon isaa yeroo gahetti immoo isa nuuf qopheesse Kiristoosin achi as nuuf baase. Kiristoosin dhufe uumaa guddichi sun daa'ima ta'ee namaan baatame obboloota. Namaan baatame daa'ima ta'e uumaan Waaqaaf lafaa kun gargaarsa namaa isa barbaachise. Dacheen dhiigaan isa simatte. Waaqayyo nu haa gargaaru yaa obboloota. Jaalala akkamiiti Waaqa koo ulfina waaqummaa kee gaddiftee teessoo keessaa miidhuwaa tambiftee foon uffachuudhaan gadoof deebiftee olmaa hammaan akkamiin dubbatu wal'aansoo hanga fannootti gooteen seexanaa fi cubbuu loltee mootee karaa kee naafuu kunoo bariitee. Ulfaadhu siin baname
galmeen jireenya koo. Amaanu'eel abdii amanamaa si'ini anoof jajuun koo. Boquu koo ol qabadheen deema baasii koo situ raawwatee. Abdii koo labsaan jiraadha lubbuun koo siin boqotee. Akkuma kootti dhugdee akkuma kootti nyaattee. Lafoota onaa keessa dachaaf gaararra deemtee. Kan koo irraa kan caalu rakkoof qorumsa argitee. Atoola mudaa hin qabneedha hunda mootee darbitee. Akka kee eenyutu wabii ta'ee cubbamootaatiif du'aa. Abaarsa nama biraatti darbe mukarratti rarraa. Hin jiru fakkeenyummaan akkasii hawaa kana keessatti. Addunyaa waaqummaa kee fincilteef lubbuu kee laatte ati. Jaalala jechuutu akkasii gochaatiin kan mul'ifamu. Ardii fi samii gubbaatti maqaan kee haa eebbifamu. Jaalala jechuutu akkasii gochaatiin kan mul'ifamu. Ardii fi samii gubbaatti Yesuus lolaa qabamu. Achi ilaaltee biraan darbitu dadhabaa abdii kutee. Harka qabdee tolisaa kaaftaa kan namni jibbee gatee. Akka namaatti jechaan kuultee abdii sobaan kennitu. Iddoo jettetti ni argamta waadaa galteen cabsitu. Ani kanan si jaalladhe waan ati na jaallatteefi. Garuu gaaffiin koo gooftaa waan ati na jaallatteef sababni isaa maaliif? Ani kanan si filadhe waan ati na filatteefi. Garuu gaaffiin koo gooftaa kan ati na filatte sababni isaa maaliifi? Waaqayyoon waa gargaaru faarfannaa kana bifa albamiitiin yeroo dhiyootti qabadheen yaada naaf kadhadhaa. Ayyaanni Waaqayyoo isiniif